الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. Rabbarraan dhugahe، الحمد لله. Bagarra geessanii، يا أخي في الله. Bareedu maslahamaan u kenne ilaahin, waa bareede karaan islaamaa wallaahi. Rabbii san u kenne، فالشكر لله. Millaa gaarii محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. Rabbiin nu badhaase karaa isaa gaarii, daandii qajeellumaa Mustafa al-Muktaari. Diin isaan uf kenne burqaan dhumne bahariin, ni'imaa filatamaa kan hin qabne daari. Yaa beekumsa dhugaa كلام الجبار، yaa qawlii kaaliqaa عتق من النار. Rahmaan qixaata kee ati nu baraarii, nutti hin dallanini, nu fixadhu aarii. Taqwaadhaan nu jaari ilaahi imaanaa، واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan Rabbiin sodaate. Dubbiin bakka kana abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate, ka olii buleensaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate. Meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjatu diin ofirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjatuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjattu isyaana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa، yaa akii jabaadhu, deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu. Halkanii fi guyyaa keessattuuf yaadadhu, yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu. Maal hojjachaan jira jedhii of to'adhu, keyrii hojjadhuuti hamtuu irraa tawbadhu. Rabbiif qulqullaa'ii haala kee tolfadhu, karoora jireenyaa Qur'aana godhadhu. Alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu, asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu. Maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu, milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu. Rabbiif herregadhu herrega olaanaa، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbii tunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa, waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa. Abbaa fedhe Rabbiin geessetti deebisa, bagasin in gahee jedhee sin eebbisa. Gurra naaf ergisa، أيها المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i Ramadaani. Alhamdulillaahi, galata Rahmaani. Ji'a isa keessa buufame Qur'aanni, ka keessa ergamaan Nabiyyal Hudaani, ka keessa daan bahee dharaa fi dhugaani. Kunoo nurra fidee gooftichi guddaani, ji'a isa keessa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni. Ji'a walasaa buufamu Rahmanni, ka awsati isaa magfiraa Rahmaani, ka akira isaa hataqamu namni. Yeroo kan arrafu ni jabaata gamni, hin daguu hirribni afaansaa Qur'aana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله، galanni keetuma, ati nu milkeessi ilaahi ufuma. Ji'a kayri isaa akka baatii kumaa, nama san argatu nu godhi hundumaa. Situ nu badhaase karaa qajeellumaa, namnati jallifte hin. qajeelu yoomuma? Yoo zaahira laalan hundinuu soomuma, ka soomee dhabulleen baraa kumaatama. Kasaara maxaara irra hedduun namaa, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan. Falaysa lillaahi fi an yadaa xa'aamaa, beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa. Najjinaa yaa Rahmaan hongoo jabduu sanaa, wagfir lanaa waliwaalidinaa. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wanna ati irraa soomtu dhagahi waa heddu. Dura qulqullaahi Rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabdun. Yaa kan ahliif ollaa kan keetiin wal dhabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuus hin dandeettu womaa harkaan qabdu, kottuu as deebi'i womaa sin fayyaddu. Ka jiruu kee hundaa badima kassabdu, ka muslima gidduu namiimaa nagaddu, Rabbirraa si dhowwa bar dalagaa baddu, sirratti dallana dallansuusa jabdu, daftee uf hin dhaqqabdu maa feydaa salphinaa. Wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Gaaf tokko Rasuulli minbarii korani, kutubaan gahee osoo qara'aa jirani, wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii aamiin aamiin jedhan harka ol fuudhanii. Jecha kan al sadi irra deddeebi'anii booda gama kutbaatti isaan deebinaani gaafii dhi'eessaniif sahaabonni isaanii maal dhageessan jechuun yargama Rahmaani waan isaanii hin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjatanii ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiina, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin Rabbii, wantan calliseefi sababbiin an khuxbaa karatti dhaabeefi Jibriiltu na dhufe yaa jarana reefi, wahyiin na godhamnaan anis caqaseefi dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi, nama waa sadii Rabbiin abaareefi, ka duraan kasaaraan saabiqattareefi, aamiin jedhi jennaan anilleen jedheefi, itti haa qeebaluu isuma fedheefi, sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi, ummatatti geessi ajaja kenneefi, waan ummanni duraan dhagahee hin beeyneefi irraa dubbateefi Khaaliqni ol'aanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe, hadiisul qudsiidha. Namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe, wahyiin itti dhufe Rasuularraan gahe. Jedhe Rabbiin guddaan guddate ol ta'e, namni waa sadii waa dhugaa hongahe. Tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahee osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'ee waa hongahe, funyaan isaatiin lafa dhahe, sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe, itti haa qeebaluuf gooftichi ol tahee, isatu jallatee daangaadhaa achi bahee, waan Rabbi irraa tahe Khaaliqa olaanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ergaa koo kana qayyabate, inni lammaffaan maal yootti fayyadamte? Nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate, ka jannatan seenin isaan kaddamate, ka isaan abaaran isaanitti jallate, Rabbiilleen abaaree badiinsaa sabate, isa jecha Rabbii irraan tarkaanfate, akkuma Khaaliqni Qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan Rabbiin waan jaraa dubbate, haqa isaanii beekaaf akkas mararfate, isaantu waan guddaa jazaa dabarfate, nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate, bu'aa ba'ii baay'ee isaaniitti fudhate, yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate, guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate, qooda garaa garaa walirraa qooddate, kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate, hamma humna isaatiin hunduu tattaafate, haga guddisutti yoom aara galfate, qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate, ni jedhu yoo argan maal duraa taate, mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate, akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate, sababbiin jabaate faqqiin jaraa kanaa. Wagfir lana waliwaalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallaahi osoo toltee duydattillee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an sii dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte. Waa siin jechuun oolan jecha isaanii laalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette, isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette, haqa isaanii tiksi hammuma dandeettiin. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra uf keette, garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete, daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete. Beeki yaa nama badii mataan seente, qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte, gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte, qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette. Dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله، dureessa zalaalam yaa kan deyne saa'u, naa laaffisi ati yaada kan koo bahu, ergaan tiyyatuni gurra Islaamaa gahu, kaabaaf kibba bahaa dhihannaa faca'u, akka yaade kanaan muraada koo gahu, dubbiin tiyyatuni simaaf qofa ta'u, har'a siif dubbadhe boritti milkaa'u, na argaaf dhagayaa irraa qulqullaahu, an kanaan si kadhaa Rabbi yaa Allaahu, ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu, waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu. Dhageessa yaakii waan an sittaasahu, yaada koosa duraatti yeroon deebi'u, waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun, tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun. Wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu, iznii Khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u, waan inni fedhetu taha insha Allahu, fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u. Kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii, yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin, ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii, waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani ka jalaanuuf himan nabiyyal hudaanii, waa lama dubbadhe inni sadaffaani, nama sarra dhufee ji'i Ramadaanii, ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun Rahmaani, kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbi aamiin, Jibriiltu na dhufe jedhinaan jennaanii. Dubbii kana laalaa gadi fageenyaanii, yaa ummata Islaamaa hundumti keessanii, bor akkan qaanyofne Rabbiin wal geessanii, hunduu fuula Rahmaan dhaquudha teessanii, garuu dhageessanii jecha isaa Qur'aanaa, waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee shukriin ka jaliilu, alhamdulillaahi isan dhibu maalu, kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu, namni Rabbi bulee ni'imaasaa wallaalu, Rabbarraa nu gayuu waan hunda caalu, kana beekuu qabna dursinee madaaluun, warra waggaa dabree as fadeeme laaluun, ka waggaa hanqate duniyaarraa galuun, deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun, ni beeytan namni aakiraa deemeen galuu, namni qabrii seene deebi'uun hin malu, kanaaf waa shaagalu ayyuhal insaana, waghfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر.